miti gara TikTok maa dhufte gaafa jettu gara TikTokitti dhufuuni haasaan kiyya kuni anaa fi waan guddaadha. Maaliif yoo jette dubbiin kun waan keessaa dhumatumu qofaa miti. Gaafa dubbiin as baate namu insa socho'ee jechuun bakka jiru in socho'a. Gara TikTokitti dhufuuni anaa fi baay'ee gammachuu guddaa inni qaba gara kanatti. Kanaaf dhiibbaan hawaasni na godhu yoo dhiibbaa hawaasni irratti godhe malee waan kana akka keessaan dhumatu qofaa miti wannan. Isin galee kanaaf gara miidiyaatti dhufuuni kan hin barbaade anillee akkasii yaada biraallee akkasii nullee baate gara TikTokii dhufte jechuun kiyyaa miti diimaa kiyya. Zimbiloota abbaa maal Sheekh Kamal koy Kamal waa hin dubbadhuun qaba daqiiqaa tokko jaalanaa kenni dhaggeeffadhuu bahe Kamal. abbaa maal jettan ariifannaan. Na dhagaye maal waan ariifattan hin qabdanu na dhagaye sagaleen koo jira. Dubbii kana gaafa jalqabaa kan badii qabus kan mucaa kanatti rakkoo godhes walumaa galatti yoo dhugaa walitti himne gaafa jalqabaa asliillaa eebiin seene mana isaatti nama waame inni koreen achi jirus waa hunda hin xumurra jedhee koree inni immoo ammas akka gargaaramutti akkaawuntiin banamee Itoophiyaadhaa. Asii nu baasanii sa'aatii tokko nama dhumate. Mana yaalaa kana kan yookiin nama daqiiqaa 40 nu amma 40 caala ta'an sekuritiin ala jira. Ala baadee deemaa qaayishii ajandaa gootanii dubbatinaati ergi dubbachuu hin dandeenye. Mucaadhaaf ergi waa gochuu hin dandeenye. Isinis amma warri yaada dhuftan kuni hadduma qofa dubbattanii baatu. Isinii gala miti? Amma kanaaf Abbaa qabeenyaa Oromoon akkasi galtee arteetiin beekne akka maandii irraa akka hojjetan. Siiris uummata kakaasu barbaada. Obboleettii ati nama miidiyaa kana nama barbaachisu nama dhiibbaa guddaa uumuu danda'u. Garuu waan hubachuu qabdu waan irralee dubbachuu qabdu dhimma mucaa kanaa dhimma dagatame. Keeziin isaa cufamuu qaba. Tokkoffaa garamiin cufaramaa gara Suudiiti. Kanaaf namoonni deemanii dubbisaniitu hin jiru. Namnummaan deemee dubbisee guurimsi gargaarsi uummanni Oromoo hin gargaara rakkoon qabu. Kanaaf namnummaan itti dhimmamee hojjetu jennee kana nu furmaatatti kennuuf dhufne beektaa. Kanarratti rakkoon qabanii akka wanni itti hunduu rakkoon qaba. Nu amma maqaa dha'uu hin qabnu. Eesh amma maal haa ta'u mucaan kun haala kamiin haa ba'u? Haala kamiin as keessa haa ba'u? Kanaaf itti gaafatamummaa namoonni guyyaa tokko guyyaa lama dhufanii laalaniiti dhimmi kee nu bira jira dhimmi kee hin baasii jira jedhanii namoonni kana godhantu jira. Namoonni sun immoo maaliif waan kana xumuruu akka dhaban isaantu beeka. Nu akka haaraatitti namoonni as makkaa jirtan haala kana namoonni itti gaafatamummaa fudhataniitiin furmaata akka argatu. Mucaan kun keezii lama qaba. Keeziin isaa tokkoffaa mustashfaa kana keessa bahu. Keezii inni Saawudii wajjin qabu dhumatu lammaffaa gargaarsa Oromoon hundiin gargaara. Kanaaf rakkoo akka Jimmatti illee rakkoo qaba akka Oromootitti illee rakkoo qaba. Kuni amma rakkina bo'uun jennu gara furmaata deemaa jirra. Furmaanni isaa maali? Amma koominiitii bakka dubbisnee turrellee waan sochii godhamee jira. Amma achilee sochii godhamutu jira. Sanarratti yeroo yaada kennitanii amma namatti quba qabu yeroo hin ta'in furmaata lafa kaa'u irratti eenyu jettaniyyuu haadha faatee. Inda gabar amalali tokkoffaan furmaani tokkoffaan isin warra biyya san keessa jirtan bira jira. Maali yoo jettanii wanni kunini waan tokkorra geessaniitiin gara ummataaf siduu argitanii waan takkarra geettanii karaa imbaasiitiin haa ta'u karaa mana yaalaa san keessa haa ta'u karaa namicha inni bira hojjetaa ture haa ta'u waan tokkorra geettanii waan kanarratti nu gargaara jettanii furmaata akkasitti isittu gadi dhaabuu danda'a. Waan isin dhaabbattan irratti dhaabateetiin uummanni kunillee isin gargaara waan ta'eef jechuudha. Mucaan kun akka sochi keessa waa ta'eetiin hundinuyyuu ganaa nu nyaata onnee nu cabsa jechuudha. Waan takkarra gayaatii gad dhaabaati waan irra geettan san uummatatti asita uummata biraan gayaa. Isiniif galee namoonni birallee asirratti eesh yaada nu kennaa mee akkamitti mucaa kana baasnaa akkamitti gargaarraa namoonni dhimma mucaa kanaa harkaa qabna iddoo amma dhimma du'e kana nu kaafne booda maqaabiratu kennama maaruufa kun beekamaadha. Dhimmi mucaa kunaa du'ee jira jechuun namnummaa kaasaa jiru hin jiru. Iddoo amma nu itti gaafatamummaa fudhannee yeroo keenya goomneetti dhimma mucaa kana sochoofne gaafsa maqaabiratu kennama. Namoonni dhimma mucaa kanaa harkaa qaba jettan koottaa nuun qunnama. Koree ijaaradhaa dhimma mucaa kanaa fiixaa jedhaa jira nu kaa'uu biraa hin qabu. Asirratti namoonni as jala jirtan haalli godhii yaaduu Sheekh Kamal gaafiin kiyya hanga namni biroo
Amerika irraa Awurooppaa irraa yaada kennatu isin riyaadiin keessatti bakka jirtanitti nama wal gurmeessitanii bakka amma jirtan kanatti nama 5-10 taataniitiin waa'ee isaa kana waan takka irra geettanii maaf gara uummata asin finne yaanni nu TikTok irratti uummanni kennatu maal faayidaa qaba? Sun dhugaadha. Yaanni uummanni TikTok irratti kennatu bu'aallee hin qabu. Gaafni bu'aa qabu gaafa deeggarsaati. Gara biyyaa galchoo ta'e birrii hagana nu gaafatan. Yaala isaa yoo ta'e birrii hagana nu gaafatan. Luka isaa irratti sibiila yoo ta'e birrii hagana barbaachisa. Waa sittima. Amma waan ta'e waan dubbii ta'e dura nama bakka bu'ee namni lamaan tokko bakka bu'ee uummanni kun sabare. In qorraan, in qabbanaayaan. Nuti amma qarqaarsuma irratti xiyyeeffanne malee rakkoo tana keessa nu bade. Rakkoon tuni maali jennee amma bifa haarawaan durataan koominiitii makkallee itti gaafatamummaa kana koree ijaarree bakka sidaa'ime barbaachisu maraan geenna saniin booda immoo qarqaarsa sagantaa addaa qopheessinee istiraahaa qabnee karaa onlaayiniitillee karaa lafarrattillee waan gaarii tokko dalaynaa fi amma afta durii caala itti cimneetti ni eega dhuftanii nu tuttuutanii irribaa nu kaaftan qarallee rafne irratti dalayna ka jedhu waadaa nu galee jira durataa kenna ka koominiitii Abdushakuur. Kanaafuu nuti amma waan irra geenne namni hedduu as dhufanii viidiyoo ma waraabanii waa guurraa waan amma finnee waa kennaniif riyaalli qubni maaminaamin homaa bu'aa isaan qabu. Mucaan kun artifishaala luka isa barbaachisa horii guddaa barbaachisa. Miidhamni isaa kunillee akkaataan itti ba'u isa barbaachisa. Kana koreen irratti ijaarama isin isa gargaaruuf qophaa'aa. Koreen kun waan irra geette deebinee isinitti hin gadi baana. Haadha faatee galatoomne jiru bara asirratti sheeka maali? Isinummaa warri achi keessa jirtan waan takka irra gayaati. As koottaa malee namni mucaa kana wallaa qimamoonni mana madaamii keessaa iyyuu mucaa kana sirritti gargaaran sirritti jechuudha argite namni hin gargaarre hin jiru jechuudha. Qarallee warroota gurguddaa diyaaspoora maalirra qimamoonni mana madaam rabbi ifaajiin isaanii ol baay'ee mul'atu malee jechuudha hin faarfamu malee akka yookaan leenca darban maalii darban sanitti mul'atu malee wallahi namoonni akka isaanii qimamiidhaa hin jiru. Ammallee jennaan mucaa kana namni hin gargaarre hin jiru. Waan takka irra gayaati isin warri achi isa bira jirtan waan takka qopheeffadhaati gara biyyaallee galchuullee faanaan waan kana barbaachisa. Achi keessattis haa dalagatullee waan kaayettan taate sibiila isaa meeshaa isaa bituudhaan waan kana barbaachisaadhaati ummata kanatti asida geemii kiyya kataba dhudhiise anatu sagalee ta'aafi warra na jira jiru maaf nama shan hin ta'in jechuudha. Isin achitti hin laaffisinaa dubbii isaa kana. Mana yaalaa keessa bicha achi gattanii mucaan kun haadha ofii bira hin jiru abbaa ofii bira hin jiru namni itti dhiyaatu hin jiru lafatti hin gatina ammas feemasoota warra jedhan kana tufuuzoo asirra jiru kana hanga mataa kiyyaan baatuyyuu nurra hin laalina nurra hin kaayatina nuti maalinni harree wannoo hin qabne jechuudha harree faxoorraa hin qabne garuma paawariin jiru harkifannaa jechuudha gatii kana ta'eef nutti bichaaf qabu osoo hin taane isin koreen achi keessa jirtan namicha amma waadaa isinii galeessanii waliin qabdaniitiin waan mucaa kanaa sirritti gajjabeessaa waan takka dalagaa. Asirra fiddanii guyyaarraa boochisu guyyaarraa ijoolleewwan waliin gastii keessa taa'ee booyu garaa isinaa nyaatu obboleessa keessan kan gudeessa takka irraa baataniin isinitti haa fakkaatu. Please an guyyaa takka illee jala seenee wallahi dhaggeeffadhee hin beeku. Garuu viidiyoo asirratti galtee arti laata. Zaki, ani waggaa 35 heerume taanaan direct ilmoo dhaluu fedha taa'ee jinjana waggaa 2 waggaa 3 taa'ee si jana januun fedha ammallee jechuun wallahi billahi dhugama isiniin jedha rabbiin kun rabbiin tirannarra gaadha nan qoosaa miti bar yeroo dheeraa qoosaa ture amma garuu siirasii isinii hima kana booda namni tokko na jala dhuftee na fuudhi sitti yoo meerumta na fuudhi naan jettee na barreessinaan rabbiin gaba manaa godhu bilooksi godhu. Ani lali yo guddata dira tokko jeeshan yo ka atta guddata waggaa takka jana jira si wali naasa inni dira jechuun yoo guddate ji'a 8 qofa si wajji haasa achiin gara kaani heerumuun fedha ni heerume taanaan jechuudha qajeelatti dirqamatti na bira jedha sa'a 24 laal an si naddabahee dhuftee na bira deema gaafa dhuftu booyaa si mataa gaafa si geega sulle booyaa si geega sun fedha Why good mabar? Me ulagale kana guutir tabar ulagale kana guutanir tan me dir ulagale kana guutir to na himme kot me dir ulagale kana guutir me dir ulagale kana guutte kot
هنجرتو بر نادي ولا قال لك انا قلت بروتوكولي كان هوندا البروسي كان هوندا قلت تكوتو مي انا يا والله هنجرتني أنا بري كان كير ردان تانكب والله بري ردان تانكب ربي كده بري ردان تانكب وان أي فيا كبدا أم بيجا قلتين بيجا كي يا كده كده قلتين جدا ننجرا لأن كجرا كله فينا منات قالوا هو يو كنين هنده هنكباتين ما نقول أنمي